Hedduun isin jaalladha. Jaalala kamii jaalatta? Hedduu. Okay, tabiraa. Maaliif qaanfatta garuu? So rakkoo fi bal'ootti isin bira jirti. So Hanqarama. Okay. Haadha jechuun jireenya kiyya isin jiru tiyya nama na dhalee addunyaa tanarra na fide. So rakkoo fi bal'ootti isin bira jirti. So Hanqarama. Okay, haadha jechuun anaaf jireenya kiyyaa. Haati ta'e waan jiraanne jireenyi hin jiraattu. Jireenyi hin jiraattu yaa. Akkamitti nama meeqaa haadha dhabee jiraata? Yaa, dhugaadha. Okay, duniyaan nama hedduu qaanfatu ni sodaatti. Kaameraa isirra godhi. Gartee hedduu qaanfatte argaa jirtan. Maaliif qaanfatta garuu? Bal'oof giseen kaameraan hedduu jiraate hedduu qaba. Okay, duniyaa maaliif qaanfatta? Ija namaa. Ija namaa? Giseen hedduu naaf hedduutu kan qaanfadha. Maaliif hin qaanfanne garuu? Anaaf ati mee beektu filantooma. Ija namaa amma nama lamaa as keessa jira. Ta'uu nama meeqa ilaalu jira? Nama xiqqashu. Hedduu ilaalu. Okay, kaameraa irraa xiqqeessi. Okay, hin sodaatin gaati gisee asirratti show irratti argamtu sodaachuu hin qabdu. Hayyee, hundi keessanuu micciyoo bareedduu qashtii tana wajjin viidiyoo ajaa'ibaa qabannee dhufnaa yeroo gabaabaa keessatti. Hundi keessanuu nu hordofa. Warra abdee showtii maal jettaan? Waan hin jaanii hedduun isin jaalladha. Jaalala kamii jaalatta? Hedduu. Okay, tabiraa, tabiraa, tabiraa mee? Waan biraa? Tabiraa hin jirtu baqa. Waan biraa hin jirtu hin qabdu? Hin jirtu. Bakka namni amma hedduudha as keessa nama